achitti dha birri amma barbaade jeeji asinerga faazari ko takkeeron tu barbaade gizena argitu ani werrande mamu errande mamu be amma gizena argitu ati agaki kana gardu gizena argitu adullo bella fatta fe sinjere. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردفتو نسراتو بكم فيانا جايكي سنين جرتو أبولينا الحمد لله رب العالمين أني فيانا جايكي يقلت ربي فيديو كان إلالي يعني كدين قدن تلون كوني لايفي رتكس فتيان أنجت والله ما أدري وانتين بيه قلبي كي أنا جافسي يا جماعة إجولين رباكم مالي فكتنا وتكيسوف جنكم تاني إسنو كيساني جوهم بيتانو كيساني فو بينا ما جرتاني كيساني فو قولا مدامي جرتاني واني تباتانو سن بيتانو yoo baamana teessi moo baamana zabana ma isa lafa kanatti seeqatee karaa isaarra bu'u jechuudha. Maaliif akkatti nama xiqqeessuudhaaf amlee nama cabsuudhaaf cinqamtanii yeroo hunda bakka dhayxan hundatti namni eessa dhaqee isin jalaa ba'a qoyyaa yoo namni tokko ka'ee namti yaani ijoolleen tokko kaatee viidiyoo tokko waraabdee taphatte bakka akka waan dhayxanii uumaa rabbiitiitti kolfituu waa meeqaan jechuudha. Maaliif akka ta'e maadiri ani wallahi laazim rabbi sina qajeelchu yeroo danu akkuma kana ijoolleen keenya kun of wallaaltu wayii jechuudha. Maaltu sinni beelaa tokko faarti waa'ee namaa keessa maaltu sin galche lammaffaa irratti immoo namni kamiyyuu namni bareedeedhaafis hin heerumu fokkateefis immoo lafatti hin hafu jechuudha. Bultiin guyyaa rabbi namaa taa'is gaafa rabbiin jedhe malee ati ofii keetii jetteef hin taatu. Ammallee immoo fatiyaan kun dulloomtuu haddii kanaa kaafte kana wayitii miti. Kanallee asabaa maalibboo isin hin jedhan namni eessuma dhaqee isin jalaa ba'a qoyyaa yaa jimaa. Nama cabsuu nama xiqqeessuu bakka yeroo hunda wajjin keessa waan akkasiiti. Maaliif akka ta'e maadiriyaan wallaahi rabbi sina qajeelchu. Keessumatti immoo wanti ijoo wallaahi otu asabdanii jechuudha. Keessumatti ijoolleen durbaa waa namaan jettanuu miti bar woma tokkollee afaan keessanii waan kalaamni tokko jechuudha. Kalaamni fokkotaa waan afaan keessan irraa ba'u miti otu of beeytanii. Habiibti yoo fakkeenyaaf abbaa manaa kee jala jiraattee kan akkatti muudii qabattu taates abbaa manaa zaman ammaa yookiin borsi dhiisee deemuu danda'a. Ammallee mootummaa abbaa manaa akkatti yaani itti hanjamtuun yaani kaa abdii guddaarraa qabdu ta'ee illee jechuudha. Nama akkasii yoo qabaatte illee jaarsa akkasii yoo qabaatte illee ilmoo kee isiisii cidhattuuf yaaduu qabda yaani. Waan akkanaatiin qalbii nama cabsitee amlee nama cabsitee nama meeqa irratti ol baate faazirii kootti hin heerumtu ani birri jeejaan si ergaa wallaahi jetti bar. Wallaahi maal jechuudha rabbeedhaati asabaa laalaa. Yoo bareedinaa wallaahi maashaallah tabaarakallah fatiyaa wanti ga'u hin jiru. Wanti tokko wanti rabbiin irraa hambisee hin jiru. Kolfanii taphachuun waa hunda akkan irraa ta'u yoo isin taphatte yoo isin boossullee bar boo'icha isin nama meeqattaa ilaala. Boo'icha isin boossu jechuun fakkeenyaa yeroo isin booste viidiyoo tokko poostii gootu kolfa si dhiisii boo'ichisi nama meeqaan laalama. Wanni tokkollee wanni irraa fakkisu hin jiru maashaallah. Garuu bareedines wanti rabbiin hanqise tokkittiin hin jiru. Guyyaa rabbiin namaa taa'ise malee bultiin kun hin jirtu. Nama kamiifiyyuu gaafa rabbiin jedhe immoo hinuma ta'a jechuudha. Waan akkanaatiin maa qalbii wal cabsi ture. Waan akkanaatiin maa wal qeeqi ture. Yoo qalbii ta'e wanti biraa hin jiru. Maali jechuudha. Ani wallaahi ijoollee keenya kana akkuma waan iddee guddaa jiran wayii inni jedhu kuchinaa midaamii keessa jiran kun midaamiin guyyaa mataa jiraa qabdee akkasana gidgiddaadhaan walitti fuusaa oolti. Galgala yeroo kana bicuusii hojiitti ofirraa fixanii jedhanii edde silaa rafanii aana galfatanu akkatti kunoo laayivii seenanii viidiyoo waraabanii jechuudha. Yaani nama kana barbaadanii xiqqeessuu itti hanjamuu itti safaaxuu. Amma muudii cimaatti qabattee intallee kun akka isiitti jechuudha. Garuu immoo kun wallaaluma isiiti malee utuu beektee wallaahi akkanan jettuuniin maaliif yoo jette fatiyaa kana dhiisaati utuma guddoo akkamee arkamee fatiyaa kana caaltu taate jechuu hin qabdu kanaa jechuudha. Wallaahi qalbii namaa cabsuurra jedhan kaabaa rasuulaati sallallahu alaihi wasallam deemanii cabsuutuyyee irra gaariidha. Qalbii namaa cabsuun kun akkam akkasiin rabbiin biratti nu gaafachiiftu kana utuu beeyne jechuudha. Wallaahi qalbii akkasii walitti hin qallannu.
Fatihaamee viidiyoo sana dhaggeeffattanii nuti sagalee isii akkam akkasiin tinii taate jechuudha. Akiid sobdeellee ofirraa balleessuuf akka kolfitu malee itti dhagahama. Akiid itti dhagahama yaani. Atumti meeqa viidiyoo kana dhaggeeffattu maaltu itti dhagahama akka nama tokkootti? Keessumatti ijoolleen shamaraa maaltu itti dhagahama? Wallaahi uummata kana jalaa namni suma dhaqee ba'a. Yoo namni takka koomentii jaatti dhufanii ijoollee tokko ati ni heerumtu, ati yoom heerumta, ati maaf hin heerumne? Bakka yoo furdatan rakkoo, yoo qallatan rakkoo, yoo heeruma dhiisan rakkoo, wanti hundi jechuun nama keenya kana biratti rakkoo. Maatirii maaliif akka ta'e hin beekuun. Wajjuma rabbii kanatti dhaqanii cubbuluq jedhu bar. Yoo ka'e nam tokko nam cuuma sii namni intinii wayii dhufee viidiyoo tokko raabe koomentii isaatti jalatti dhaqanii uumaa rabbiitiin itti kolfanii arrabsanii viidiyoo sana duwwaa irratti godhanii maal jedhanii xiqqeessuudha bakka. Nama sana miidiyaa kanarraa galchuuf balleessuudhaaf yaadan. Akka waan yaanii ofii jaraa qofaa fayyadamu. Moobaayiliin kan siiti. Abbaan barbaade waan barbaade poosti gochuudhaaf. Yoo bakka yaanii fakkeenyaaf wanni sun sin gammachiifne waan hin taane wayii yoo ta'e akka nama tokkootti akka obboleessaatti yoo dhaqxee gorsite taate yaanii. Kana darbinaan immoo akka waan jawaala bittee nama harka keessee ammas immoo akka waan namni ofiin fuula kee kana waa hundayyuu ofiin of tolfatu wayii dhaqxanii uumaa rabbiitiin namatti kolfitanii ishinaa namatti gootanii jettan kun mataan keessan nagumaa qoyyaa akkamitti yaaddanii? Mii akkamitti wallaahi waan akkanaa kana tasa sodaadha. Du'ee badee waan akka kanaa kana akka malee sodaadha. Qalladullee hin jaalladhu. Yoo nama akkasiin haasa'u dhageellee jechuudha akka malee qalbii na cabsiti waan akkanaa. Ani viidiyoo fatihaa kana oguun laalu miskiina baay'ee tokko natti dhagahame. Yeroo danuu waa'ee heerumaa waa'ee maalii dhuguma ammoo ammallee fatihaan illee badii qabdi. Maanni uma argitan kana viidiyoo akka ta'e waraabinaa yaajamaa. Fatihaani isiidhaaf qaldiidha garuu isiidhaaf qaldiidha bakka viidiyoo yeroo hunda wanti isin irratti xiyyeeffattee waraabdee kolfitee taphattu waa'ee fuudhaa heerumaa bakka hawuma abbaa manaa kanarratti xiyyeeffatteeti jechuudha kolfitee taphatti. Isiidhaaf qaldiidha tapha yaanii malee waan biraa miti. Garuu jarri immoo uummanni akka waan bakka isiinii inuma yaanii akkasitti fudhatanii jechuudha uummanni qaldiin beekanu ta'e maatiree. Akkasitti safaatanii itti kolfanii jechuudha. Otuma immoo dhuguma ta'e haa ta'u dhugumas ta'uu danda'asi waan akka kanaa dhiisaa uuma irra darbaa waan akkanaa irratti inuma baqqaa yaanii yaada keessanii kennitinaa. Yoo waan gaggaarii yaanii kalaama gaariin afaan keetii bahee rabbi siifa taasisu jetti kalas darbi yaanii wanni biraa waa tokkoyyuu hin jiru. Amucattii jajabeettii kana dhibe malee reettii wayii akka reettii wallaahi laazinoo meeqa irratti baatee qaanfii tokko malee faazarii kottee heerumee birriisii ergaa maal jechuudha jedhe taayyeen. Mee akkam qalbii nama cabsaa? Mee akkam namatti dhagahama? Wallaahi rabbiin isin haqa jeelchuu uummanni biraa kun maashaallah tabaarakallaa wallaahi uummata arabaa kanarraa keessumatti nu warri biyyaa baanee fa'i otoo beeyneetii waa danuu isaa irraa baran garuu irraa barachuutti hin qabnu jechuudha. Maaliif amma fakkeenyaaf yoo dulloomanii kaanii heerumoo wanni akka arabaa kun jira. Yeroo dhufu bakka waa'ee tokko gaafinatti ta'a yaani nama waggaa 40 nama waggaa 38 37 bakka mana kana keessatti illee kabajaa qaban yoo obboleeyyan meeqa qabaatan wal xiqqeessuun hin jiru akka waan maalitti wal yaa'uu wal kabajuu wal jaallachuu mee takkaa arabaa jechuudha isin hundinuu warri mana arabaa hojjettan takkaa arabaa fakkeenyaa ijoolleen dhukkubsattuunis yoo mana jiraa keessa jiraatte akkamitti akka jedhu wal kabajan dagatanii waan sanaan qaldiillee waan hamilee walii cabsu hin jedhan yoo akkam ta'e kan keenya bakka yaanii waan akka kanaa dhiyoo ta'e akka waan yoo ka'e fakkeenyaaf yeroo namni wal fuudhu jaartiidha maaliyyoodha akkana kan isaan si arrabsu otoo inni fuudhe taa'u akka waan naqanii bulchanu hin bareeddu fakkina siitiin kan haasa'u nama biraa namni kun yoom wallaahi arabuma kanarraa waa baradhaame keessumatti warri biyyaa baatan kun waa baradhaa mee uummata kana ilaalaa uummata takkaa wal xiqqeessuu hin beekne jechuudha. Uummata kabajaa walii qabu. Isin kabajaa waliin beektan rabbiin illee ofirratti
rabbitti sodaattanu borii keessan illee nasabdanu hadha bani